Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Yooyyaa ammalee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo sagantaan keen am jalqaba. Filannoo Itoophiyaa marsaa ja'affaa kallattiidhaan isan birga'uun gaazexeessitoonni teennaa naannoo garaagaraa isaniif ibsiti jalqabaanii abbaa of kafaa'uun hirmaachuu dhabuun isaanii dhiibbaan mootummaa don taane murtee isaaniitii jedh Shimallis Abdiisaa. Biyyi diigamus jiru kaleessas hin turre har'as hin jiru borus hin jiraatu jecha. Kanaaf carraa qabu waggaa shanan dhufu eeggatanii qophaa'anii sirriitti of ijaaranii filannoo ammas. Godin Shawaa Lixaa namoonni sadi ajjeefaman jedhan. Haleellaan sa'aatii 3 haga 4 gidduu ganama jechuudha raawwateen hoogganaa tokko, miseensa poolisii Oromiyaa tokko, akkasumas immoo milishaan tokko ajjeefamuu mirkaneeffadheera. Kanaaf oduu biraalee qabadhee dhiyaadhaa. Naayiroobii irraa an Asli Galgalooti agdhumaa nu waliin tura. Dhaggeeffattootni oduutiin jalqabaanii Itoophiyaa keessatti naannolee muraasan alaatti filannoon biyyaalessaa marsaa ja'affaa geggeeffamaa ool. Godin Jimmaa bakka ministeerri muummee Abiy Ahmad dorgomee sagalee kennateen haa eegallu. Yaadata Biraanuu Jimmarraa gabaas kan nu erge. Bashaashaan magaalaa xiqqoo Aggaaroo irraa kiiloomeetira 16 fagaattee argamtuu fi bakka dhaloota muummicha ministeeraa Abiyyi taatedha. Lafa gadi bu'aa magaalattii keessatti buufanni filannoo tokkichi namoota 2900 filachuudhaaf kaardii fudhatan keessummeessaa oole. Namoota sagalee kennanii ba'aa turan keessaa bakka muummichi ministeeraa itti dorgomaa jiran kanatti sagalee kennuu keessaniin maaltu isinitti dhaga'ame jedhee gaafadheen ture. Maqaan koo Misira Ahmadin jedhama. Naaf reefi gammachuu carraa reefiiti. Mircaan kun kanaan duratti maratee hin beeku. Bakkan filadhe, dacheen irra dhaabbadhee filadhe irra inni dhubbee dhaabbatee filate jechuun anaaf yoomuyyuu carraa guddaadha, yoomuu kan hin dagatamnedha. Gara naannoo sa'aatii 7 keessa muummichi ministeeraa Abiy morkattoota paartilee mormituu Izeemaa fi Innaat irraa walitti baba'an lama waliin mana maree bakka bu'oota uummataa seenuuf magaalaa itti falmataa jiran Bashaashaa seenuun sagalee kennani. Haqa qabeessummaa filannoo kanaa ilaalchisuun gaaffii BBC irraa dhiyaateef deebii yoo deebisan. You can see how it is free and fair election. Hagam filannoo bilisaa fi haqa qabeessa akka ta'e arguu dandeessa. Namni hundi bilisa ta'ee as jira. Seenaa keenya keessatti filannoos akka malee dansaa ta'a jedheen amana. The best election in our history. Akkuma godinaalee Oromiyaa biroo asittis paartileen bebbeekamoo uummata Oromoo bakka buuna jedhan hirmaachaa hin jirani. Gama kaaniin Tigraayitti beelli hammaateera jedhamee dhaabbilee gargaarsa namoomaatiin himamaa jira. Lola achitti geggeeffamaa jiru dhaabuudhaaf yeroon amma mitii jedhamanii wayita gaafatamanitti. There is no hunger in Tigray. There is a problem. Tigraay beelli hin jiru. Rakkootu jira. Rakkoo achi jiru ammoo mootummaan furuuf ga'umsa ni qaba. It's capable of fixing that. Loltoonni Eertiraa erga biyya keessaa ni ba'u jettanii bubbultanii jirtuu, maaliif ba'uu hafanii jedhamee gaaffii dhiyaateef. Not only Eritreans but also Sudan. Loltoota Eertiraa qofa miti. Ka Sudaan illee jiru. Lamaanuu waliin rakkoo keenya nagaadhaan xumurachuuf waliin hojjechaa jirra. Akka ba'an dhiiboo osoo hin taane nagaadhaan gochaa jirra. Akka ta'us nan amana. Peacefully, I'm sure it will happen. Filannoon yeroo lama guyyaa qabameefirraa dabarfame, akkasumas osoo rakkoon nageenyaa naannolee biyyattii garaagaraa keessa jiru, lammiileen biyyattii miiliyoonotaan lakkaa'aman beelaaf saaxilamanii wayita jiran kanatti, akkasumas ammoo hooggantoonni paartilee siyaasaa keessumaa kan Oromoo bakka buuna jedhan mana hidhaa keessa osoo jiranii geggeeffamuu hin qabu ture jedhamuudhaan qaamolee mootummaa mormaniin qeeqamaa turee fi gama kaaniin ammoo lakki, yoo filannoo geggeessinee bulchaa cimaa argannedha yaadota jedhu keessummeessaa ture Waxabajjii 13 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaa geggeeffamee jira. Oolmaan godina Jimmaas nagaa ture. Amma booda kan hafe bu'aa filannoo eeguu qofadha. Sana booda maaltu ta'a? Walumaan kan ilaalludha. Jimma irraa yoo as deebinu, godin Shaawaa Lixaa aanaa Liibanjaawitti haleellaa hidhattoonni buufata filannoo irraa raawwataniin poolisii tokko dabalatee namoonni sadi ajjeefaman. Aanaalee godinicha kan keessa jiran deemee haal filannoon itti taasifamu kan hordofe Waayilikeen Ammaayoo Ittaana godinicha keessaa filannoon akkam turte jedhe gaafadhe. Ulfaadhu, guddaa galatoomii Aslii. Ani magaalaa Amboo jira, garuu buufatawwan filannoo magaalaa Amboo jiran, Giincii jiran, akkasumas immoo gandoota baadiyyaa naannawa Amboo jiran akkasumas Giincii jiran dhaqee ilaaleen ture. Filannoon ganama sa'aatii 12tti eegalee gara caalu gara sa'aatii immoo 12tti xumuramee bakkeewwan dhaqee ilaaletti jechuudha. Namoonni ganamumaa ka'anii gaabii uffatanii, qorra ture, waqtiin isaa waqtii gannaati, fooxaa uffatanii tarree galanii yeroo isaan filatan, erga filatanii ba'an illee dubbiseera. Koronaaf jedhamee immoo sanitizeriin akkasumas immoo namoonni maaskii godhatanii akka isaan. isaan yeroo isaan seenan argeera. Asli namoonni dubbisee egaa sagalee qaama kennanirraa imaanaa guddaa akka eegan yookiin immoo wantoota qaamni filatamu sun hojjechuu qabanii faayaadan itti maniiru, nagaa akka kabachiisu, lammiileef hojii akka uumu, akkasumas immoo nageenya lammiilee akka tiksu qaamni filatamu sun akka hojjetu abdii akka qaban natti himaniiru. Bakkeewwan filannoon dafee fa'aa xumurameefis immoo dafee xumurameellee taajjabeera. Fakkeenyaaf, naannoo filannoo Amboo buufata filannoo Bayyoo Saqaree jedhamutti jiraattonni ganama sa'aatii 12tti ka'anii sa'aatii 4:30tti otuma guyyaa hin gahin jechuudha filannoo xumuruu isaanii taajjabeera. Galatoomame. Lakkoofsi namoota sagalee kennachuuf ba'anii agam ga'a? Odeeffannoo nuti qabnuun gara 700,000 olidha. Akkuma Shawaa Lixaatti, akka godina Shawaa Lixaatti buufata yookiin immoo naannoo filannoo 15tu ture, garuu kan Gindabara akka hanqifamu waan ta'eedhaa fi 14tti gad bu'eera jechuudha. Boordii filannoo biyyaalessaatti qindeessaa godina Shawaa Lixaa kan ta'an obbo Darajii Addunyaa kanneen galmaan keessaa 85% guyyaa irraa bahanii filataniiru naan jedhaniiru. Filannoo har'a irratti rakkoon nageenya hin uumamnee jedhanii naannoo garaagaraatti, garuu Shawaatti rakkootu uumamee jedhan, kan irraa nu beeksisi. Bakkeewwan hedduu nagaadha, garuu odeeffannoon booda kana waaree booda arganne maali? Godinuma Shawaa Lixaa keessa aanaa Liibanjaawii naannoo filannoo Nunnuu, buufata filannoo Nunnuu Basalee fi Nunnuu Agalgoo jedhaman bakka tokkotti filatu, achitti haleellaa raawwateen ganama sa'aatii 3 haga 4ti akka qondaalli boordii filannoo biyyaalessaa akkasumas immoo qondaalli mootummaa godinaarraa dubbisanitti manitti haleellaan sa'aatii 3 haga 4 gidduu ganama jechuudha raawwateen hoogganaa tokko, miseensa poolisii Oromiyaa tokko, akkasumas immoo milishaan tokko ajjeefamuu mirkaneeffadheera. Garuu jiraatota argachuuf yaaliin taasiseen milkoofne. Tarii odeeffannoowwan dabalataa yoon argadhee weebsaayitii keenyarra akkasumas immoo borutti qabadhee dhiyaachuu nan danda'a. Shawaa Lixaati adoon baay'inii pireezidantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimalis Abdiisaa bakki itti dorgoman magaala Ginciitti argamuun sagalee kennan. Ammaa yoo itti aanaa nageenya Oromiyaa fi bu'aa filannoon kun qabu gaafannaan akkan jedha. Iddoowwan hedduun nageenyi, rakkoon nageenyaa hin jiru. Rakkoon nageenya kan jiru Feesbuukii fi miidiyaarra. Fedhii adda addaan immoo hin jiru, hawwiin hin jiru jechuu miti. Hawwiin jira, hokkora uumuudhaaf fedhiin jira. Karaan humnaa eenyumayyuu hin baasu. Karaan humnaatiin kallattiin jiru sun cabaa dhufeera. Uummanni keenya sana injifateera. Qaamni nageenyaa keenya sanaaf aarsaa guddaa kaffalee biyya keenya, naannoo keenya karaa tasgabbiitti fidee jira. Kanaaf har'as kinoo buufata 169 irratti Oromiyaa keessatti filannoon haala nagaadhaan amma sa'aatii kanaatti gaggeeffamaati kan jiru. Uummanni bahee filachaa jira. Kanaaf filannichi waa hunda hiika jechuu miti. Filannichi hiree kenna. Ofii isaatiif filannoo waan samiidhaa gadi jiru hunda Itoophiyaadhaaf deebisa, Oromiyaadhaaf deebisa jechuu miti. Waan sana humna deebisu, waan sana mootummaa deebisu, waan sana sirna deebisu lafa qabsiisa. Godin Shawaa Lixaatti paartiin biyya bulchuu kophaa dorgommii yoo ta'u, paartiilee mormitoota akka ABOf KFO filannicha keessa ba'uun dhiibbaa hin qabu jedhu obbo Shimalis. Hin hirmaannu jedhanii murteessaniiru. Akka hirmaatan mootummaan naannoo keenya, paartiin keenya yaalii bal'aa godhe. Wanti hin yaalamne samiidhaa gadi hin jiru. Didanii hin hirmaannu jedhanii hirmaachuu dhabuun isaanii murtee isaaniiti. Utuu hirmaatanii gaarii ture. Kana gochuu dhabuun isaanii isaani kan isaanii waan hin jirreef biyyi diigamus jiru, kaleessas hin turre, har'as hin jiru, borus hin jiraatu jechaadha. Kanaaf carraa qabu waggaa 5 dhufu eeggatanii qophaa'anii sirriitti of ijaaranii filannoo ammas waa hunda filannoo yaada uummataa, sagalee uummataatu murteessa waan ta'eef isaaf of qopheessuu qabu. Sana ala karaan qaxxaamuraa biraan jiru. Dhaggeeffattootteen, filannoo wal qabatee Finfinneetti yoo deebinu, walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessa Itoophiyaa Birtukaan Midhaaksaa haala filannoon deemaa jiru ilaalchisuun ibsa kennaniin guyyaan har'aa filattootaaf, paartiileef akkasumas biyya keenyaaf guyyaa dansaa jette. Haa ta'u malee, naannoo Amaaraa fi naannoo Kibbaatti paartiilee mormitootaa komii dhiyeeffachuu dubbatti. Kanaaf oolmaa Finfinnee waayilkeen Habtaamuu Xibaabuu gaafadha. Baay'ee galatoomii Aslii. Guyyaarra filannoo biyyaalessaa marsaa ja'affaa akka biyyaatti taasifamu ilaaluudhaaf ganaman ture kan manaa bahee buufataalee filannoo irra naanna'aa ture. Ganama wayita manaa bahu, keessattuu sa'a 12 dura jechuudha. Sochiin magaala Finfinnee keessa jiru qorraa ture jechuun ni danda'ama. Buufataalee filannoo irra hiriirawwan xixiqqootu ture. Sana boodas buufataalee filannoo keessa seenuudhaan adeemsi filannoo eegalamuu fi dhiisuu isaa ilaaluudhaaf yaaliin jira. Haa ta'u malee, hanga naannoo sa'a 12:30tti buufataaleen filannoo ani ilaale, keessattuu naannoo Kaasaanchis akkasumas immoo Uraa'eelitti jechuudha, hanga sa'a 12:30tti adeemsa filannoo hin eegalle ture. Reefu raawwachiistonni filannoo qophiirra turan, meeshaalee sisirreessaa turani. Boodarras hiriirri dheerachaati kan inni dhufe. Namootas haasofsiisaa. Haasofsiisuudhaaf yaaleen ture filattoota jechuudha. Hiriirarra kan isaan turanii, keessattuu adeemsi filannoo sa'a 12 irratti eegalee dhabnee gama miidiyaatiinis nutti himamee ture, haa ta'u malee 12 irratti hin eegalle jechuudhaan komii qaban natti himaniiru. Kana malee immoo keessattuu buufataalee filannoo wajjin wal qabateetis filattoonni komii isaanii natti himanii jiru. Buufataaleen filannoo iddoo mijataa hin taanetti, iddoo dhiphaa ta'etti kan isaan hundeeffaman jechuudhaan, haala kanaan dura tureen garuu iddoowwan bal'aa kanneen akka mana barumsaa keessatti filachaa turre jechuudhaan namoonni natti himanis jiru. Sana booda sochii magaala Finfinnee akka waliigalaatti yeroo ilaallu, ganamarraa sochiin konkolaataas ta'ee namoota baay'ee dhiphataadha yookaan immoo haphiidha jechuun ni danda'ama. Namoonni hagas mara iddoodhaa iddootti socho'an, konkolaataawwan baay'een hin jiran turanii, daandiiwwan magaala Finfinnee sadarkaa duwwaa turan jedhamu irra kan isaan turanii. Booda garuu hanguma yeroon deemu sochiin namootaatis dabalaati kan dhufe. Gara galgala kanas keessattuu buufataalee filannoo garaagaraa irra deemee haala filannoo ilaaluudhaaf yaaleen jira. Keessattuu amma galgala kanallee hiriirawwan dhedheeraa sa'a 12 booda jechuudha. Hiriirawwan dhedheeraa buufataalee filannoo garaagaraa irratti argeetiin jira. Akkasumas immoo buufata filannoo iddoo filattoonni ittiin jirre yookaan immoo sadarkaa filattoonni filatanii itti xumuranitti kan argamus ilaaleen jira. Gonkumaa iddoo filataan tokkollee ittiin jirre jechuudha. Haa ta'u malee qajeelfama boordiin filannoo galgala kana baasee wajjin wal qabatee hanga sa'a 3tti banaa ta'anii filattoota akka eeganis natti himaniiru jechuudha. Sababoonni isaan ka'anis iddoowwan adeemsi sagalee kennuu barfatee itti eegale jiraachuu isaaniitiin akka dheeratu taasifameeradha kan jedhanii. Kanaan alatti immoo raabsa meeshaalee wajjin wal qabatees iddoowwan harkifannaan itti mul'ate jiraachuun isaas sababa isa biraati. Kana malee immoo hiriirawwan filattootaa dhedheeroo iddoowwan garaagaraatti jiraachuun isaanii. Arsaatti jaati boordiin filannoo ibs baasanii koomii paartiileen mormitoota dhiyeessanii ibsanii kan irraatti mee maal jedhan? Walitti qabduun Boordii Filannoo Biyyaalessaa Itoophiyaa Burtukaan Miidhagsaa miidiyaaleedhaaf haala waliigalaa adeemsa filannichaa ilaalchisuudhaan ibsa laatanii turanii, dhimmoota isaan kaasan keessaa inni tokko akkuma ati jette komii gama paartiilee siyaasaa mormituutiin mul'atedha. Keessattuu kan rakkoon nu mudateera jedhanii yaadan naannoo Amaaraa fi naannoo saba sablammootaa fi uummattoota Kibbaa keessatti. Kunis immoo keessattuu bakka bu'ootni paartiilee siyaasaa mormituu jechuudha reebamuu isaanii, akkasumas sossodaachisamuu isaanii, gara buufataalee filannoo akka hin seenne dhorkamuu isaanii fi baajiin yookaan immoo waraqaan eenyummaa boordii filannoo biyyaalessaatiin isaaniif kenname irraa fudhatamuu yookaan irraa saamamuu isaati kan isaan dubbatanii. Dhimma kanas mootummoonni naannolee akkasumas immoo qaamolee mootummaa sadarkaa sadarkaadhaan jiran hatattamaan furmaata akka itti laatanidha kan isaan himan. Oromiyaan alaatti naannolee Amaaraa fi Sidaamaa keessatti filannoon haal nagaa qabuun xumuramuu riipootareen BBC gara simalan gabaasan. Mohaammed Salmaan Bahirdaar irraa akkasumas Kaaleb Mogas Hawaasa irraa yaadnuun ga'an kunooti. ዛሬ ምርጫው ሰላማዊ በሆነ መንገድ ነው ከሞላ ጎደል የተጠናቀቀው ማለት ይቻላል። እርግጥ Har'a filannichi harka caalu nagumaan xumurame jechuun ni danda'ama. Buufataalee filannoo tokko tokkotti barfachuun tureera. Fakkeenyaaf magaalaa Baahirdaar buufata filannoo Finoota jedhamutti bakka kantiibaan magaalattiitti filatanitti barfachuun tureera. Kantiibaan magaalattii osoo hafiin daqiiqaa 45 dhaabbatanii eeganiiti kan sagalee kennan. Mormitoota keessaa dura taa'aan duraanii Abin Dr. Dassaalany Chaannee wayita sagalee kennan argee dubbiseen ture. Adeemsi filannoo naga qabeessa ture jedhan. Haa ta'u malee darbee darbee rakkooleen tokko tokko akka jiran gabaasaaleen nu gahaa jiru. Walitti qabnee akka dhaabbataatti ibsa kenninaa nuun jedhan. Filattoota keessaa namoota hedduu dubbifne, isaan keessaa gaddarraa ka'een dhufee kannaan jedhan haati tokko, gaddarra jiraadhullee biyyi fufuu qabdi waan ta'eef dhufee sagalee kennee jedhaniiru. Galgala kana buufataalee hedduu keessa sochiin hin jiru. Baahirdaar karaan banaa ture. Sochiin badaa hin turre. Miira ayyaanaatu ture. Darbee darbee magaalattii keessa poolisoonni wayita socho'an ni mul'ata ture. Haa ta'u malee walumaa galatti nagaadhaan xumurame. በአጠቃላይ ይህንን ይመስላል። እዚህ ሐዋሳ ላይ ምርጫ እንግዲህ እንደ ሌሎቹ ከተሞች ወይም As Hawaasaatti filannoon akkuma magaalota kaanii ganama sa'a 12 irratti eegale. Amma galgala sa'a 12 darbeera. Buufataaleen filannoo hedduun cufamanii, iddoo tokko tokkotti garuu waraqaan sagalee ittiin kennan barfatee waan dhaqqabeef sagalee kennuu itti fufanii jiru. Filannichi nagumaan xumurame jechuun ni danda'ama. Buufataalee filannoo hedduu keessa poolisoonnii fi loltoonni turaniiru. Buufataaleen filannoo tokko tokko ibsaa gahaa waan hin qabneef manguddoonni muraasni nutti mul'achuu didee jedhanii wayita komii dhiyeeffatan argeen jira. Kanarraa kaafee paartiin mormituu Izeemaan taajjabdoonni nuti dhiyeeffanne paartii biyya bulchuun namoota nuti hin beekneen bakka buufamaniiru, gara buufataalee filannoo akka hin seennes dhorkamneerra jechuun komii dhiyeeffatee ture. Kanarratti yaada paartii biyya bulchuu fi boordii filannoo argachuuf yaallee itti milkoofne. Kanarraa kan hafe Hawaasaatti filannoon nagumaan xumurameera. Haalli jiru kana fakkaata. ሐዋሳ ያለው ሁኔታ ይህን ይመስላል። Dhaggeeffattootni har'aa sababa filannoo fi oduu addunyaa isaniif dhiyeessuu hin dandeenye dhiifamnu godha. Sagantaan har'aa aganumaa mammaasii galgala kanaa akki janni waa hadhu daafa naamaam, akki qaroo waa qoruu daallee maam, akki tolaa waa kennu hamaamamaa jedha. Hiikan isa isan biraatti maanii comment keessan nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Beekaa Toomaa, gam teknikaatiin Oscar Bongaa kan isaniif dhiyeessan Asli Galgalooti. Nagaa waaqa heebbulaa.